Deebi'eetiin jira, ammaas isinii dhufe. Har'a maaliifin isinii dhufe beektanii, hordoftoota keenya? Intaloon haadha amma qabdee harkaa qabdu linkii natti ergite. Linkii natti ergite, hordoftoota keenya. Chaaneela gartee maal jaasaboo. Lammii Oromoo 11 jaawwanni sun viidiyoo takkitti irraa marte san gadhiifte ammaas irratti, hordoftoota keenya. Mee eenyu isii beekaayi achi jalatti liinkii na jalatti ergite? Viidiyoo akka maletti unoo viidiyoon ilaaltanii umma isiniifin viidiyoo isiniifin gadhiisuu deeman ilaaltan, viidiyoo san guutuu sii akka isiin goote hordoftoota keenya isinin agarre. Liinkii na jalatti ergite, viidiyoo liinkii isin ergite sanirraa gabbuuseetiin isinii gadhiisuu deemu, hordoftoota keenya. Maaliif jennaan, silaa akka haati amma keessa jirtu isinillee ni agartan, silaa walumaanuu arguu dadhabne, hordoftoota keenya. Amma immoo liinkii natti ergite mucoon san silaa isinin agarsiisa ture. Bas jawwaalli kiyyaas ni dhaame. Amma qayiitiin amma qayiidhaan shaanaa charjira naa kaayyeen. Kanaafuu yaani jechi kiyya wanni inni dhufe waan kana isinii himuuf, viidiyoo tana isinii gadhiisee isinii himuu deemuuf, akka haati amma taatu bakka irra naa gadhiiftu miciyoon nagarsiifte jechuu kiyya. Laalladhu jettee viidiyoo achi jala natti ergite. Liinkii Messenger kiyya jala natti ergite, hordoftoota keenya. Kanaafuu bakka san hordoffiif jala dhaabbanna naaf amma qayinis viidiyoo isii jala hanga buuse tanallee haga dhumaa daawwadhaa. Akka isiin godhu jirtu silaa nama cimaa taate illee beektaa, online irra isinit dhuftee daawwattan viidiyoo isii san akka isiin gootu. Viidiyoo takkitti haadha hammattan irra gadhiifte, akkasitti haadha hammattaa abu jirti. Mee viidiyoo tana daawwadhaa hanga dhumaattiin isiniin jaa, hordoftoota keenya. Amma xiqqoo boodanaa fi amma qayinis haadha amma barbaada ka'uudhaaf jalaa fuuyyaanu hordofaan isiniin jaa, ganumaan isinii dhaama jeetiin dhufe. Ulfaadhaa, nagaan naa tura. Siqachi achitti achi siqaa jechi nuti mushammaan sitti haraan. Ana namni mushammaan ana hin jeebal. Ana namni mushammaan rabbi Himire of danda'an waliin. Shayxaanni nusi as maal hojjechaa ta'a of jaanii nusi iskota. Ganaan takka takkaan sanitti asitti asitti sin guuru ta'a, jaarsa keessatti dhufee asirra si hojii gala. Assalamu alaikum, daawwattoota munaatii fi haadha Ahmad yookaan Micciir yookaan Turiina yookaan Ibran hono obboleettii teessan fidee mana kanan naqu deema. Isin fiddan saniin isin laalaa, kunoo isinii dhamaaseetiin isin deemuun itti jira. Obboleettii teessanii waan isin gootan isin laalaa, nama sana kottu na argaa fudhadhu micciiratiis. Deemtan na dur deem, deem na dur deemin jeeba, deem achitti achi taa'i, jedha gattaa'i, jeeba irraas gattaa'i, lafa tana gattaa'i, ganan sirraa kafala waan si hojii ol jii ol asilaa yana akkasitti ol jettee fuula ol na bantaan jii ol jii ol fuula kana keessaa cawsi godha. Haadha Ahmad, haadha Ahmad, maaliif seetu jii ol jii asilaa lana kunoo warri jajjanaaf akkanaan jee akkanaan jee akkas godhe sin jaa haa dhufanii narraa si dhorganii gaa jawaala kana keessa ji'as banadhu fuulas. Nuti siin hin malle irraa hay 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 irraa siin hin malle mushammaara na ciisistanii hay irraa siin hin malle kun waan siin hin malin siin baanaa bara mikinaata maaliitiif nama kaan kaan na yaansaa siin jeeba. Dubbadhu haa dubbadhu, dubbadhu, afaan kana baasi dubbadhu siin jeeba, gidaara kanaanis tuma akkanatti akka qabee gidaara kanaan si tafaqa. Jarsan maaliin siin jeeba kaan kan viidiyoon irraa barsiistee himi haa. Himi siin jeeba, gidaara kanaan akkana akkana gidaara kana akkana gidaara kana himi ree. Himi gaa. Maaliif si godhee abbaan tola oltee siin jeeba, dubbadhu haa, afaan kana ni qabda, afaan kana dabaasii dubbadhu, afaan kana dabaasii dubbadhu siin jeeba. Maaliif si godhee abbaan tola oltee siin jeeba? Maaliif si godhee qondaa olte? Ani caaltuudha haa, ani caaltuudha, qondaa olte sani himi. Ana nama akkasitti hiiti, ati akkasitti tumte san ana siin jeeba, himi haa. Maaliif si godhe? Tolaan na gadhiisi siin hin jenne, maal abbaa keetii? Ati amma naa siidha naa safiti. Afetti naa si hidhaan qatina hiidhe san si hidhanii sirraa hafaladha naafetii wallaala. Dhimmi si deema labbaa keetiin si godhan siin deema. Intal qontaan ol teenumaa adanaa si ulaa ati. As as as. Abbaa keetiif si godhe qondoon. Abbaa keetiif si godhe. Hoddaa kanaan asitti gadhiisaa maal haftattaan gidduu kanaan si dhuma. Iskot. Dachiin tolti hin malle bishaan si daran na quudhaawa. Hanga tana hiikan si hidhee sirraa hamala itti naa hafeeti. Itti dhiyaatee argame kun daawwattoonni kan akkas godhan afaan kanan cicceera bas bas. Kana keessa akkasi qulqulluu dammaan xiyyaa takkaan hin qulqulline laa laaladhu arge laaladhu erge laaladhu erge ana namni isin akkasitti namni isin akkasitti tuqxan Musara musiibaa. Kiti. Achi damni ajoolta. Kati. Ji acha nala fuulachi ji fuulachi fuulachi di as ati aw tagani ni os kida ran akkanatti dafaqa os os afaan kaa as maaliif si badhaafna mana jirta hima haa haa tokko dubbadhu gahu siqi achi achitti achitti raajjachi nutti mushammaa nutti haraan ana namni ati mushammaa ana hin jeebal ana namni ati mushammaa irra bulchite sanaa himi dee of danda'an olini shayxaanni nusi os as maal hojjechaa ta'a of jaamee nusi iskota Ganaa takka takkaan sanitti asitti asitti sin guuru ta'a jaarsa keessatti dhufee asirra si hojii gala. Ana namni akkas keessatti ana namni akkas keessatti si qinxootte san taayi gatta taayi gatta ana ana namni akkas keessatti si qinxootte san ana ana. Hima hawaan maal si godhe maal si nafsi gahini si jiba. Himi himi. Siqachi. Deemti maddu gaa warra keessan sanitti warra keessan ka qondooli naan jaan akkas naan jaan shaantaa fattishi naan jaan itti maddu gaa. Daawwattoota muna laa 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 akkan isinii godhe leenca keessan biyyatti isinii laa gajjii ol mataa kan akkatti ol qabadhu taa'e akkatti as beekanii taa'e mataa kan ol qabadhu gidaara kanaan akkasituma. Leenca leenca keessan akkatti biyyatti isinii laa gagaa kun olan muna. Teessan haadha Ahmad haadha Ahmad miccir dhiira taanaan koo fudhadhu gaa jaartii teenaa erga anaa caaltu waan hin teenan beektu. Koottaa fudhadha abbareechii teessan isinillee turiina akkasi dhuftee qondoon oolte hayyee uleetiin amma irraa kafaladha gaana harka. Himidee himidee waan qondoon oolteef san himii siin jeeba. Waan si sodaadhee cal jee taa'u jiru sede jaarsa keetiin akkan itti fuudhu dhabee taa'u jira malee hanqesin qondoon ooltan san sodaa keessanii taa'utti hin jiru baran sin jala himii siin jee gidaara kanaanis tumaa himi gaa. Maa cal jettee teessa fuula guurtee himi haa. Bar jaarsa keetiin akkan itti fuudhu dhabe malee nama isin qondoo ooltanii inti baran bakkatti isin guureetis deemuun hin beeka. Natti hiitanii nama na yaamtan jeeti malee. Siin baana bar himi haa namati qondoo ooltu. Namati harka dudubitti hiitu sanuu jaarsa keetiin na hidheef na qabde malee namati qabduu mitanii himiree maal abbaa keetiif ibsitee dees. Himiin jee bar himiree sirraa na qabuu ni beektaa himiree maal abbaa keetiif ibsitee dees. Siin baana bar. Yoon an jaarsa keetti fidee as dachii kanarra isinii wajjin galchine na laaltee isin hohooqinii himi waan hinan sitti dubbachuu jiru qabi firraachi firraa qabatichi kan akka dachaasee arganii daawwattoonni akkana godhinaan jekkas ittiin gidaara kanaan si tuma sii bara hima haa namati qondaa oltu nama isin hiitanii tumtanii tuubboodha an bara akkanatti jaarsa kee fuudhin taa'ee eegu jira malee nama isin qondaa oltanii miti intalsiin baana bar himiin siin jee bara himi haa. Daawwattoota munaa kun olaanaadha. Munaa isaa akkan isin godhe ijji asii argani. Arjii si argu jaarsa keetiis. Jaarsi akkasitti akkasitti dhalaadhatti nan beeyne na hidhee si dura na haa isan haa beeku himi. Himi sin jabarti maal qabdattaa miti si irratti qabdan himi. Himiree maaliif koostar jettee teessa. Himi sin jeeban. Himi haa gidaara kana ni dhaqqabsituma himi himi sin jeeban. Himi haa. Maaliif sin jettee keessaan nama jaarsa see hidhee si dura na kaayesanii bar. Anaa caaltu maalitti na beekta? Takka takkatti si dabbaleetii kee tiriinaa keenyan itti yaammadha. Tiriinaa keenyan itti yaammadha jettees na fidde san. Amma achi gara galaasii argani maal gidaaratti itti deemtaa miti. Hin daddarbinee hin. Na daddarbisiisa immoo. Jeba akka gaanu irratti si hin. Achi siqinee jirta. Inni hin siqu. Ni ajoolta achi siqinee. Hin siqu. Ayi. Intalli ajoolta kana achi siqee eenyu ati? Ilmaan daddarbuu feeta. Eenyu ati? Nama fadhee. Eenyu ati? Nama fadhee. Manarraa feeti. Maal irraa feeta? Intal Ana akkati qondoo. Sirra raachi ni ajoolta. Qondoo. Sigararraa ni ajjeetu achi. Inni siin deema. Intala achi Maal ta'u qondanoo? Hordoftoota daawwattoota munaa kunooti kan isinii godhe haadha Ahmad. Akkas godhi akkana godhi shaanxaa ban kaameeraa haa fi deemtettanii hime kun akkanan isinii godhe leenca teessan munaa leenca jettanii kun akkanan isinii godhe haadha Ahmad dhiira taanaan atilleen dhala taanaan taas keessa jalatti keessa komentii barreessa isin jedhanii barreessan ibsa hottaan argaa fuudhaa qaba bakkanan jiru beeknaan jaarsisiitu dhufee turan argaa fuudhuu hin danda'u. Turiina atis hanqa ati na laaleessitee tuubboon isaa laaleessitiin sirraa kafaluu tala mana obboleessite naanaaniif hootu. Kun olaa waan isin irra taa'u jirtu ilaaltanii gatanii amma shammaarra dukkana keessa na keessa kun isiila balaa xaadii jechii kanarran isii haa egaa. Mushammaa sanuu sitti qisaasee ana namni sun qandoomta. Micciir akkan itti fuudhu dhabaatiin caltee taa'u jira malee. Tamaam ammas bakka inni qabu bakka inni jimaa raatisu bakka inni dalagutti takka takkaa keessanitti isin guuruu ta'a. As bee amma fuula guutuudha kunooti waan isin laggotan sini isin laal. Turiin as bakka ishiin dalayduun isii fuuluu ta'a. Karaarra isiin deemtuun beeka. Ibraanis bakka inni dalagu bakka inni raatu maal jettuun beeka. Wajji qaamaa nagaanis sin affiduu ta'an gaamicheera. Sii namaa hojii deemee qamoo. Tamaam sii waa nama garaan qabanne bakka ati jimaa irraa bittee deemtu namni fuudhee jaartii teetu balaaxaa kanarra galta ganaa keessatti akkas nama isaan qonda'ulanii miti. Tamaam hanqa sanuu jaarsasii miccee baana isaan garte santu harka na hidhee fi turiinaanii fi munaan qondoo na uluu danda'an malee annaman isaan qondolan tumamuunis dhiirummaadha. Tamaam waan hin deemuuf bakkaan gaahadde duraan akkan guyyaa dura dhaqee isaan siinummaa isaanii arge hin tuqu jeetii yaade. Tamaam sii galee hanqa ammaallee ammunaa fi turiinaas guyyaa mana dhiisanii qudan isaan fuudhee deemuun hin wallaalan isaan lachuutu gee isa isan qabu fadha. Micciir ifin dhaqe bakka san waan ta'eef micciir qabee kaayyoo kiyya bakka hin isa kanadhoo duran na hidhee dhalaan akkasii narraa shubbistee tamaam fiidiyootti qabanii akka leencaa na gubbaa boorrisan amma ga'ana akka leencaatti gubbaa boorrisa. Isii saree godhadhe akka leenca gubbaa boorrisa ga'a duraan ana saree godhatanii akka leenca na gubbaa booqqisa jiran amma waliif keenya hordoftootaa fi daawwattoota keenya hordoftootaa fi kun amma dhufanii waa si haa godhanii dubbadhu ija banadhu addaa. Bani adda haasi argani kun ola hordoftoonni kee akkas godhinaan jaan akkana godhinaan jaan isinii warra kaameeraa kaayuuf jiranitti katarti. Dhiira tanaa atis ta viidiyoo isaanii daawwattu dhalaa tanaa kottuun argaa fuudhi namummaa qabda siin jedhani. Turiina ati isaan qaati tuubboon na tumte turiinaan tiyaaminaan jaan san gartee honna argaa fuudhi waan obboleettii ta'etu hojii balaaxaa kanarra sin galchine naafeetiitu wallaala. Sin banaa bilisa dubbadhu maalis godhe qondoon oolte. Hee tamaam. Sittiin jira bar intal dubbadhu haa. Siin baanaa bar. Haadha Ahmad wayii haati amma miskiina ammatteetti sin anjaani turiinaa teenyaan itti amette. Turiinaa keessan si bidin asitti si ija kee duratti si xafaa xafuuta na laalta. Yoon jaarsa keessa sin finde anaaf ati wallaala tamaam sii galee isaa bakka jimaa irraa bitatu nama dubbisaa deemu. Harka inni nama salaamitti godhee si galee anillee namaan na duuba jira gaa. Jaarsa kan isaa kan harkatti kannaa deemu garte harka inni itti kan isaanitti harka namaa kana keessa waa godhee fi akka waan gara dhamaasee asii fiduu ta'a. Ibrahim naaf isaa ta'a. Yoon an bakka inni dalagutti waa godhee fi as fidee fi hin garsinne akka horiitti nu jala oofuu ta'a. Obboleettii teetis daran nama meeqan na duuba jira harka na bakka isin jirta bakka isin dalagan taa'acha jiru tamaam nama siin baanaa bara. Sittiin jira bar maaliif jawwaala ija cabsite ija kanan si beeysa. Natti himi ati qondoon walitti hime nijatii kanaan qoodde guura jaarsa keetii erguu ta'a hoggaa waan isin fidni waan isin fiddan sanii isin laala. Sii bari intal dubbadhu haa. Siin baanaa bar. Dubbadhu hin jee bar. Hee? Dubbadhu afaan kana ni qabdaa adda buqqaafadhu dubbadhu ree. Daawwattoota haadha Ahmad, daawwattoota Turiinaa, daawwattoota Ibraan, daawwattoota Micciir. Kunooti ilaalaa leenca keessan akkan isin godhe. Shaantaa isiisan firraa fattish. Way daawwattoonni kiyyaa galatamu. Kaameeraa kaafinaan jaanitiin akkana firraa bayyana jecheeti akkasin na gubbaa boqqistee tamaam sii galee akkasitti mushammaarra mana dukkanaa nama dhufee qubee jala kaa'u kan hin beekne agabuu bishaan malee nyaata malee bakka sana na tursiisan ga'a. Anaatu kun amma tana laabbalaa xaanaarraa akkasitti nyaataa fi dhugaatii malee isii. Asumaan gizee hunda viidiyoo kiyya jala seenaa ilaalaa yooniin ani ishii hanqa isin qondoo na olte qondoo olee irraa hin kafalanne micciiris dhiirummaa isaa amman isa laalaga. Akkasitti jaartii isaa duratti na hidhee gartee jaartiin isaa qondoo na olte malee an nama dhalaan akka tiyyaa qondoo na oltu miti. Asumaan daawwadhaa viidiyoo isaanii guututti hanga ishiin qondoo na ooltee qondoo ulee irraa hin kafalan. Yaa turiina ati isaan qaajituuf boonnatumti waan ani sirraa hin kafalle. Amma bira teessanii tun caalimaaniitiin calisii haa godhu jedhame anaa caltuu.